Hoo! Eh? Maal jettee? Gurra irraa si iyyuu jalqabe moo obboleessa? Eenyutu iyya? Maaltu iyyee? Homaa asumaan hin jedha. Uhuu. Na waamtee hin jedheem. Fayyaan qabdu moo? Eenyu ani moo? Lakki fayyuma xiqqoo mataa na dhukkuba malee. Maarree mana yaalaa dhaqi kaa. Manni yaalaa koo si'i. Eessa kootu hospitaala sitti fakkaata? Hopsitaala miti. Doktora onnee kootu si'i malee. Ergan si jaaladhe. Dhugaa baay'ee qoosta. Sitti hin hafne. Xiqqoo si waliin haasa'u? Yeroon qabu. Osoon afaan koo qabadhee galeera ta'e silaa kun hundi hin jiraa? Maali garuu ani namni salphina hin beekne. Dheebuu Uff. jaalalaa keetu bara akka kunoo ana si dhabuu natti cime kunoo falli dhibee. Goromsa kee haala tokko nanti isa dirree gamarra na lola. Gorora kee na obaati shakitu romoo. Kun immoo maal asii godhaa? Ittiin gablama ooloo shakiyyeen tanaa'ee. Firoo koo Maaltu kan kee na godhe? kan koo yoo taate maal rakkoo qaba? Dhugaa yoo didde hoo? Hin didu. Dhugaatumti tole naaf jedhi malee. Hoo akkan tole jedhu barbaaddaa? Eeyyee hawwii koo waggaa tokkooti. Sirumayyuu waggaa tokko moo? Maaliif natti qoostaa? Ani kanan haasa'aa jiru dhugaadha. Dhugaa onnee koorra jiru. Maarree ani yoomin qoose? Haasaa keetif hin deemin siif kenne malee. Garuu an dhuguma koon si jaaladha. Natti qoosuun maaliif barbaachise? Hin dhageessu moo? Yeroo jettu. Yeroon jedhu haasaa keetifin deebii siif kenne malee hin qoosneen jedhe. Moo si deebisuu hin qabun ture? Haasaan sitti haasa'aa jiruuf deebii ati naaf deebisaa jirtu wal hin argu. Akka nama qoosutti haasa'aa jirta. Lakki sitti fakkaate malee hin qoosne. Jaalala koo maaliif fudhachuu diddee? Moo hiriyyaa qabda? Akkasii? Yoom natti kennitee turtee? Jaalala kee kan fudhachuu dide. Jechuun kee garuu maaliif qoostaa? Firii maalan si godhe? Fayyaa hin qabduu yoomin qoose? Dhugaa akkas wayya? Walitti qoosuu wayya firoo? Tole abboo. Mucaa osoo dhukkube mana yaalaa deemtu yaallami. Harka xurii fi akka duriitti nafanii jedhan. Anis guyyaan kun darbee guyyaa tokko akka kee kanatti qoosuu hin danda'a. Homaa miti. Haatattuun ilmoon amantuu jedhan. Hundumtuu akkuma isaa nama dhibba jaalatutti fakkaate. Iji kan kee kuula ilkaan kee cabbii si argee gaggabee laphee koo qabii. Badaa lammii dhibii na malii mala dhokadhee dhufee tan si wajjin bula. Bareedduu biyya koo wajjin haasofna akkatti mi'aawu jaalalli kana. Beesota gaggaban qaba gaggaban qaba dhungannaan akkaataa qaba akkaataa qaba. Firuu koo Oo naaf jirtaa saruu koo? jira akkamati. Si jira yaaddoo keetu muka gogaa na godhe malee. Bishaan itti dhugi kaa akka si laaffisuuf. Bishaan irraa osoo si argadhe natti tola. Wayyaaree immoo. Eekaa akkas wayya bareeddu koo. Garuu kanan jedhu. Tole kanatti jettu. Maaf wal hin arginuu firuu koo? Kaleessa wal arginee turre miti? Eenyu waliin haasofti? Si yaadem firuu koo. Maalin godha ree? Suuraa koo ilaali maarree. Sirumaayyuu moo? Dhiira jechuudha? Gaariidha maarree. Maal qaba? Atumti dhuftee ija kee keessa si ilaale yaaddoo kee yoon bahe. Maal rakkoo qaba? Maaliif akka kanaatti itti na yaadda garuu? Osoo amma kaan naa dhufte sittan hima ture fuungee koo. Eenyu fungeen? Anaan moo? Maarree? Na sobee? Fuungeedha amatu. Hin irraanfatin immoo. Hin irraanfadhu haadha warraa koo gara fuunduraa. Akka sitti heerumu maalin beekte? Wayyoo kennaa. Edaa dhiira biraatti haasofti? Kanaaf na cufte jechuudha? Yaa Waaqayyo ati obsa kee naaf kenni. Maaliif calliste ree wabii? Guyyaa cidha keenya yaada ture waan ofii koo. Amma nagaan turi arkeessa. Yoom wal argina ree lubbuu koo? Boru. Tole waan ofii koo. Sin jaaladha moo? Nagaatti. Sin jaaladha naan hin jettuu ree lubbuu koo? Fayyaan qabdu moo? Hoo. Hello. Bara saddeet lamatti laga saddeet gamatti anumatu si nyaata jedhe waraabessi harreedhanii. Aha.